namticha wayiitu garaan isaa akka malee dhukkuba. Doktora bira deeme. Doktorri hiyaaleen maali jennaan raachatu garaa kee keessa jira jedhe. Doktorichi akkana laaleen. Raacha jira. Ka'ii badee asii jedhe. Almuhim doktora itti aanu birallee hin deeme. Doktorri itti aanullee hin laale maaltu si dhukkuba jedheen ani waan si dhukkubu hin agarre jedheen. Raachatu garaa kee keessa jira natti beeksisa wanta garaa kee keessa utaalu natti dhagahamaa jedheen. Doktorichi raacha wayiitu hin qabdu ati fayyaa hin qabdu deembee asii jedheen. San booda doktorri tokko ka isa yaalu hin dhabame. Laakiin inni baay'ee laafe garaan isa waan dhukkuuf baay'ee laafe yaani jismiin isaa dhumate. San booda hiriyyaan isaa tokko doktorri wahii hin jira isa bira dhaqii jedheen. Hiriyyaan isaa immoo waan isa dhukkubu kana doktoricha sanitti hime. Doktorichi sun ammoo sammuu qaba. Yaani doktora ta'uu isaa waliin illee hayyuudha yaani. San booda wayita isa bira deemu doktorichi hiyyaaleen wayita laalu homaa raacha wayiitu garaa isaa keessa hin jiru. Wanni kun yaani sammuun isaa raachatu keessa jira jedhee sammuun isaa amanee ni jira. Malee inni homaa wanni takka hin qabu. Amma doktorichi maal jedhe mala baafate. Ani raachumatu garaa kee keessa jira jedheeni akka nama opereeshinaa godhu ta'ee raacha fidee bira kaahee ashagee fi namtichi kun nagaatti hin tara jedhe. San booda akkasuma banjiin godhanii fi gaggabee wayita ka'u raacha of birattiin argee ofirratti illee ishigeen argee ayyo kunno kana raachaan jiru bar doktora meeqa bira deeme doktoroonni homaa hin beeytu jedhee dubbate. Seenaa tan irraa wanni barannu wayita garii yeroo garii waan yaani fakkenna waan si dhukkuba si fakkaata malee si hin dhukkubu ati dhugamaan si hin dhukkubu ka dhukkuba ofitti ta'e sima mataa keetu dhukkuba ofitti ta'e malee ati dhukkuba saniin hin qabamne. Yaani fakkennaaf waan jiruu dabre keessatti waan qara taate waan jiruu dabre wahii keessatti ka taate ammallee wanni sun fulduratti narra gaha jettee sammuu kee ittiin of jeexa. Laakiin wanni sun abadan sirra hin dhufu. Bar atuma simatu mataa kee of jeeqee akkamitti akkasiin ibsu wallaahi. Gabaabinatti wantoota akkanaa kanaan yoo ka hidhamtu ta'e wantoota akkanaa kana cinaa kaayitii jiruu kee itti fufi nagaan oola. Ammoo maal barattanillee seenaa tanarraa komantii jala naa barreessa. Silaafuu har'a malee komantii jala barreessa isiniin jenne.